akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa'edha. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almahaa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Baay'ee jalqabumayyuu waan barree namni na dursee qeeqeen jiru garuu dhugaa namaa baasuurra wikinasii namaa baasuutu namatti tiniin kun dhufe amma sirriirra hin jiru ana akkamitti sirriirra hin jiru seete inni Oromoodha harki isaa dhiiga Oromootiin xuraa'uu hin qabu akka wallaalummaa kiyyaatti maal isa gorsa beekta TPLF ummata Tigraayitti hudduu gatattee nu fixaa turte nafxanyoonni ummata Amaaraatti hudduu gatatanii Oromoo fixaa turan Mangistuu Hayilamaariyaam qofa beektaa kan jidduu irratti akkas ta'e namni kamuu saba kamiyyuu keessaa dhufee aangoo qabatu kana booda akka inni aangoo irra turus kan godhu Oromoo akka inni aangoo irra hin turres kan gochuu danda'u Oromoo. Walaloo kana nama kanaan dura Caalii jedhee moggaase tokkoo fi Hacaaluu wal bira kaa'u yaale mata dureensaa Caalii fi Hacaaluu edha. Caalii attam jirta Caalii abbaan guddaa Caalii abbaan gaarii ana Hacaaluudha na yaadattaa laata miltoo bara durii wal argina jennee beellamnee walin argin hafne battalan godaane tasa addaan baane nagaas sittin dhaamne lakkii nagaan dhaamne anoo eenyumattu hundeessaa boonsaattu guddattuu horoottu anoo nagaan dhaamne shamarran kiyyattu haadha ijoollee kootii jaalallee koo faantuu amboof finfinneettu biyyee oromiyaattu yoo man fucha argadhee lammiitti nagaa dhaame humna ergisaatiin battalan butame lakkii nagaan dhaamne dhiirri nagaan dhaamu maatii fi lammii keessaa yemmuttii butamu dhugaatti oolmaati naa ooltu wanta na gargaartu yeroo ayyaana waggaa yeroo cidheessitu irreechaaf masqalaa yeroo gojjolattu yeroo affeellattu yeroo addee murtu yeroo murtee waaddu akkuma ijoollee kee kan koo abbaa yaadu akkuma ijoollee kee kan koos abbaa yaadu eeganii dhabanii hin dallanu hin gaddu adaraa Caalii koo ayyaana ijoollee kootti itti dhibaafadhu waatti naa darbadhu ani qaxaleen kee dafqee itti dadhabee michichilaa fordaa gadi fageessee dhaabee kan qilleensi fi bubbeen buqqisuu dadhabee nan deeme nan sokke geeraree weeddisee saba koo sarafee hirribaa dammaqsee jarreen amajaajii naasisee wareersee itittuu seenaasaa bara awwaalaa baasee nadhii aadaa isaatii ifatti mul'isee diina ijatti tufee qasa'eetti kolfee geerareetti wacee qalbii ishee hammacee utuun nagaan dhaamin dhiirri nagaan dhaamu maayii utuun hin xumurin yemmuttii adeemu garuu sin dhaga'e yeroon karaa deemu sidii iyyee boo'u maqaa kiyya waamu hin du'e seeteetu lakki ani hin du'u abbayya hin gogu abbayya sin gu'u asitti hin ta'u asitti awwaalaa lammii fi amajaajiin ofumaa wal lolaa tokko hin mankaraaraa kaan immoo ni yelalaa ani ogiyoodha ani jijimbila tokko yoo kutanii kumatu qummaadha kitila biqila yoon yaadatta ta'e gaaficha galgala gaafa waliin teenye yoon battala deeme adaraa akkan boonye jedheensi qoqqobe maaf naqaanessita addaan babayetti maa boossee harqita maaliif amajaajii nutti kofalchiista dhiiga nu lolaasu imimmaan lolaastaa abadan hin kolfata malee hunduu afaan duwwaa
kan ilkaansaa dhabee kan baqatee galu dabeessaa fi gowwaa caalii abbaa maal dhibbii caalii qalbiin cimdii caalii garraamichaa caalii gaachanni cidii caalii kaayyoon lakkuu caalii kaayyoon cimdii caalii asiifachii caalii oliif gadii maaloo yoo boo'isiin jedhan waa'u jedhi didii caalii jiitaa koo caalii gaachanni hoffaa hin boo'ina daraa diinatu nutti kolfaa maal taate nama na qalbiin maaf si cabaa du'a qanansiistaa akka mucaa dhabaa ilaamee abbaa caalii hooda caalii keetii anuu sittan himaa ollaan maaf sitti himti boo'ee mankaraaraa addaan babeetti inni iyyaan mar'ata akka haadhoo reetti furrii fi imimmaan fuulirraa fulalaasa silaas guddaa salphaa fardatu goondaa dhiyeessa kabalan hin boo'a qimmiidan hin boo'a maali uumaan isaa kun abshaala moo gowwaa caalii irreen xeebaa caalii gaachanni waakkoo maal wadaraa danfaa maal wadaraa bukkoo maaf goolte ekeraa koo caalii somaan muujjaa kan eeboon bosoqqee yemmuu qimmiidamu deebiseen qimmiidu iyyee boo'a harqee furrii fi imimmaan keessa isaatii cuunfee of keessaa gad naqee safuu waaqa guddaa akka inni fokkisu fuulattiin of laaqee hin dhageenyee laata moo dhageessa kaa'e dhiirri qofaa boo'aa gorsa boo saggaa'ee dhiirri guyyaan boo'u yeroo aduun iftu lakkii guyyaan cophu yeroo amajaajiin ijaan nama qortu kan inni xinnoo cophu kan qalbii gudunfame kan inni hiikkatu yeroo aduun dhiitu yeroo haati margoo dukkana aguuggattu kanaafuu yaa obbole wanta inni sitti himu kan inni siif mammaaku miira kee cabbaawaa miira keessa danfeen dafee wal haa maku akka waaqa arfaasaa haqa qawweessa'u bakakkaa bakakku kan biraa caalii ko akka tasaa ta'ee gaaficha galgala gaafan manaa ba'e annan sokkan seene nan deebi'an se'e kanaafuu yaa caalii wantati naa gootu akka inni hin deebine maaloo itti naa himi maaf na eegaa haftu maaf qaraa ilaaltu hin deebi'u jedhiin faantuu naa eerumtu Zalaalama Abarraa Tasfaa waxabajjii 30 bara 2020 Helsinkii Fiinlaand Anawiko male, anomahin bekle.